guyyaa gaddaa kan haadha faateeti nootti moo'achuu siin jedhan. Ani ifaa jemmaan teessan bichaan lafa baduu dhabuun I swear to God aashiin kiyya. Kana hunda qabu yoo kan fuune dhugaa rabbi bataam itti yaatalta. Aashiin kiyya maaluma abbaa kooti Dhibba shan qofa dhuma miira keessa naa qabdu yeroo dhibba shan qofa dhuma kanaan. bareedduu koo falmataa koo maammee koo. La hundi keessan silkii yeroo sadi kumaan tutuqa nama kuma lamaa jiru saffisa. Inni aannuun taa'ee akkasii lachuu tokko aannuun taa'ee amaarranuun ariitanii miti kun akkasii yaadu. Anaaf hamsaan tokko miti taappii gora wallahi. Tokko miti anaaf hamsaan tokko miti taappii gora. Wallahi amaarranuun jarattee firaajaa sanuu ariine asii. Taappii gora sheerii gora. Jarattee firaajaa san afur moo'ee ari'eeti. Yoo hone mushkilaa filaalle no Hamzaa fi ashitti jidduu qabeenya wayii irratti wal lolaa jiran waan isin hin beekne. Meerkurii wayii waan isaa irratti wal lolaatu jiru. Anaafati faata jidduu nagaa waan ta'eef taappii goraan sodaatina. Waan biraan gootan isin fedhanii bilbila Politikaalii waan jedhu wal gara Dabili hin dhufne dabili irratti waan qabdan dhibba shan qabaatanii shan qabaatanii kuma qabaatanii kuma tokko qabaatanii. Doktora Lola karaa nagaa lolan kan leencaa sana osoo hin taane kan humnaa sana osoo hin taane gaafa hamsaan fashee isinitti godha. Laa ilaaha illallah. Taaptaabii qofa kun laal. Waan taaptaabii yoo tirreef naa kenne duuba naa deebi aare silaa dabil irratti kuma 15 irra gaxee zireeffachiisa. Hundi keessan maal kenna yoo ta'e fuudhee kenna fixate sanuu dhimma gadhiisee bar giiftaroonni kiyyan mala lolan. No wallahi surprise mana kenne gizee hunda osoo naa kenne na biraan deemu yoo ta'e miskiin. Ana ilma miliqee. Injiru amma dalagaadha biiziidha bara. The time is gold. Baka miliqee. Hamza jalatti iyyuu dadhabee akkasuma laal kan ijoolleen kiyya raggatanii ari'anii. Wanta mataa eebadeen sadihiini wallahi. Sadihiini kudhamma irraa fagaanneerra 1,600 fagoo irraa jirra. Suuta jettanii abaaboo torba guuttan. Ilillii 17. Maaliif shaarneen goone namatti? Ilillii 17. Abaaboo 17 guutaa. Ilillii 17. Abaaboo 17 maa guutuun dadhabdan gizee Hamza abaaboo 45 guutaa turtanii miti gizee. Taphatama kana moo qabama? Kana yoo moo'ee isinii qaxxaa soddaan isaa tokkollee jala jira achitti ka seenaa kadhatu tokko soddaa jala deemu gadi bata. Gadi hin batini kootu gara mana obboleetti teetii mucaa. Sadihiini amma. Any gift triple no. Sadihiin baay'ata sadihiin baay'ata. Asik darbadhu yoo manaa si ari'ee jedhe kootu manni kiyya kifiliin tokkichi banaa jira haadha seenaati. Balaan nu babbuute maal inni? Oma takka nu godhuu hin danda'u sadiin baay'ata jabaadha sadiin baada waan sadiin baay'atu irratti oma takka nu godhuu hin danda'u sadiin baay'ata. Waranya. Danda'u horiin qabu sadiin baay'ata. Mangisti. Abdiin kutannu jabaadha abdiin kutannu sadiin baay'ata. Jaartiin miira keessa galtee achi puus gootii bara akka waan nama hundaa taate. Nuti nama jaartillee fi kennee si moo yoo ta'e isaa ammaa fixatee lixa tanarra oma takka godhuu hin danda'u. Takka wal moona ibsanii ture. Carrisa waadalla. Amma fixatee kuta carrisoo adelle ምንድነው ይሄ ሰውዬ ጆቴ የሚባል እንደ ጆቴ 21 በይ ምስኪን ነው ይሄ ሰውዬ ምስኪን ነው እኔ አውቃለሁ ምስኪን ሲደ ሁንዲ ከዛን ጆቴ ፎሎና ጎራ ሶዳለን አትረ ጅራን አይ ሶዳ አቲ ሴናቱ ኩኖ ጀዳ ከና ዶፍቴ አቀሞ ያዱ ባሲ ፖሽና ጎቲ ዱዲ ቦሲ ፋጭ Ari'amuu qabdi si mana. Kanas bergaya ati ini waliin taphattu bari yoo dhabee dhufee as challenge si guuta bar. Dhabee wali dhufee challenge si guuta gizee ati inni waliin taphattu. Akka ati mooyattee lufa si miiccu barbaadan distiif akka si miiccu kushiinaa keessa deeme. Homaa keessaan qabdu faarsaan oolin akeeka kee fi miira keessa galchuuf hiyyeetti qaata keessaa baaftee fuulin nyaatte. Nyaattu baga nyaatte nyaadhu bullootii nyaadhu rakkoon qaba. Wallah kun hojjala kana teettee Oromooti ya guyyaa haadha faatee bareechaa jetti. Maal guddaa fayyaa siita. Guyyaa haadha faatee bareechani. Oromooti ya guyyaa haadha faatee bareechaa jetti kun as jala teettee haati seenaa. Yoo ta'e Kan akka tanteetii hin dhalatti jedhe bari yoo dhalatte illee guddattu haadha seenaa bar. Wallah tan akka Jamiilaa hin dhalattus yoo dhalattes hin guddattu. Ta dhalattullee ammoo forjiididha abaddan bar dirreedha isiin bar dirree.
Silaan odoo laale ka gurbichi kun jaartii kiyya ta'e qaata bari hin sodaaddu hagana gahee maal sodaadda ani hin sodaaddu ani gizee machi dhumne akarra baanu beekan sodaaddu ana ko xiyyaara takka osoo namni naa kenne hin mooyan nan beeka garuu hin sodaaddu. Eezzaa fidda fira xiyyaara sii kennuu qabdaa? Waan si ajaa'ibu sheerin maan xiyyaayyuu odoo adargite 2,000 wayi taabtaabii silaa dhiisi asuman na biratti hafeeyyo taabtaabii. Amma yaadda kun harree fi miti. Mee qooyinaa ta'u. Obboleessa kiyya ani ifate jechuudha waaqaaf lafa homa takka walitti hin qabne natti naasahin garan na gubata. Ijoollee kiyya bannaa taachuu dhugaa rabbi sheer naa godha. Amma namni jala jirtan kan dhokattanii ilaalaa jiratan yoo as jiraattan natti cakkanina tokkoof tokko mooyachuu qaba. Ishii miitu irraa godhe. Jootelleen bayya as jala isinii galee yaaddeera amma tokko. Wallahi ijoollee taabtaabii bichaa miliyoona 4 jechuun waan beellama qabu na fakkaataa jira. Sheerii bichaa laalaa. Sheer godhaa hundi keessa. Koppiliin kiyyaraa bichaa laalaa. Ansi laggeemii beellama qabu maali jedhee. Koppiliin kiyya godhaa kuma lamaa isin jechuun hin ga'a. Dirqama amma tapha kana mo'achuu qabna waan ta'eef jootelleen baye sheerra godhaa hundi keessa. Hin adaba tareetan. Koppiliin kiyya godhaa hundi keessa. Taappii koppiliin kiyya godhaa. Naaf jiraadha wallaahi an jechuma hadha ittiin isin ibsuun na xiqqaadha. Haadha baate tokkoof tokko hin beeytamiire. Tokkoof tokko. Adabbii fudhachuuf qophiidha. Obboleessa kiyya nu adabna malee adabamnee hin beeknu guyyaa hadhaa galgala sa'aatii meeqa seene jaha seene ilaa ammaa adabe malee takkaan adabamne numaaf jecha adabbiin kun maal akka ta'e garuu osoo dhadhamee natti tola. Adabbii tokko fa'a. Wadaa wayii namoota. Ati mana adabbii tokko fa'aadhaa walta beena. Dhageeffadhaa ila. Garaa gadi hidhadhaati taphuma kana bichaa harkaan fuudha. Taphni kun ka qixaatiiti. Achi booda 10 illee na haa qaxxa'u. Taphni kun ka qixaatiiti. Wiini jaamiti nama dubrummaa isii fudhate bara. Bisobni dubrummaa qabu. Deem dubrummaa tiyya osoo ati dubrummaa tiyya fudhatte osoo argu ila maqara kiyya kanaan onnaas gubbaa bubbisu kana uffanni isa dubrummaa tiyya osoo ati fudhatte. Durbummaa isii fudhate jedha. Taappiin godhaa akkuma nu biraa galanii. Annama gurraacha janee iyyuu hin beeku. Maa taappiin godhe gaa'is maal taatan? Taabtaabii ijoollee kootii maaluma abbaa kiyyaa ta'uu anummaani. Taabtaabiin keessa immoo. Kii maal taatan uummanni isii miskiina waan takka qaban silkii qubaan tuttuqaaf ijoolleen biyya sun akka haftaamii godhatti bartaaf taa'anii. Wallaahi nama meeqatu as jira seetan nama meeqatu as jira leencitti. Tapha adabbiitti bannaa taachuu. Tapha kana qofa namoonni ciisa. Ijoolleen maaluma taate 3,000 taana bara hundi keessa yoo taappii gootan. Mallattoo tiktaakii darbaa taaptaaf godha. Haadha seenaa distii watii keessaa nyaattan saniin hunda kushina walitti qabee amma dhufee si haamichuu lubbuutii yaada duranna himte sanniin fa'a. Haamichuu dhufee. Dabiliin dhufeera. Boonaa thank you. Rahmaan thank you. Kuno bakka dabilii kana onneen ol kaatee ganna kaati maaloo natti hin cakkanina. Sheernaa godhaa kuno amma bakki onneen tiyyatti dhaabattu kuno amma as bakka dabilii kana onneen tiyyaa. Bombolino sadi guys yookiin koofiyaa takka bombolino achii banan subhaanallah. Ara bombolino. Ammayyuu koo bara. Bombolino sadi. Waan humna keetii hin dandeettuun takka natti hin dabnee bara maal godha. Ara bombolino sadi. Sodaan isaanii waan godhu jala taa'ee achi ilaalama. Kanaafillee inni intala gurguraan jiru qanni seenaa firootu fuudhaa jira bilaasha duwwaa jala sanitti hin luqqa'ini. Abadanii maseenaa ijaanii argine odaa kan kaayiroo keessa jiru. Dabiliidha. Yaa bareedu. Dabiliidha ammaan qixaati mana miti. Dabiliidha. Dabiliidha. Wana nyaate karaana nyaate dabiliidha. Karaana nyaate dabiliidha. Dabiliidha. Abdii walitti yoo jira jawaa. Mangisti qaali የለኝም በእናትህ ሶዳ ቦና ኩማ ለመናገር ቻሜ ሁንድ ኬዛ ቦና ኩማ ለመናገር ቻ ቦና ኩማ ለመናገር ቻ ፎሎ ጎራ ሁንድ ኬዛ ነምኒ ኩማ ወደ በቆዲ ተኩን ቦና ፎሎ ናጎራ ቦና ፎሎ Abdiin kutanii taaptaaf godha waan dhufu beektanii taaptaaf godha jedhisaati. Abadan abdiin kutannu zim jedha taaptaaf godha.
Taaptaapiidhaanii bakka manni ga'e kana ni kenna kooyinii qabxii irratti muraasa argachuu dandeenya hin beekamu kanaaf taaptaap godha. Anumatu isiniin jedhe taaptaabii bichaa jabaadha warri taaptaabii qofti taaptaabii bichaa iskiriinii bilbila takka lama sadii afur takka lama sadii afur takka lama sadii afur takka lama sadii afur. Faajira. Qurxummii takkaan nutti irraa jirra. Iskiriinii bilbilaa qofa taaptaap godha anatu jedhe. Boonaa foloo naa godha. Boonaa Dhuguma kuma hin lama naa beektan waan qabdaniin abdiin Boonaa kutatina. kuma lama naa godha. Hundi keessan boonaa foloo naa godha. Namni kuma dhibba lamaa godha. Taphni kun tapha qixaateeti. Tanuma na awwaalaa mudhii gadi na awwaalaa mudhii ol isin hundaraan isin kan ta'e nan awwaaltan. Keessan dhufaa jiranii qubni dalagu? Mudhii gadi na awwaalaa tanuma. Tapha qixaateeti. Tapha qixaateeti. Yoo mooyatte jalaa fiigi namicha kanaan qaxxaamini naan jetti ijoolleen tiyya garaa asi gubatanii garaan koo haa gubatu. Inti gaanuu yoo mooyadhe ol saaqadhe qamisii. Anumatu isiniin jedhe taaptaap godha. Taaptaabii qofa. Poolisii koo. Boona. Thank you very much. Iskiriinii bilbila taaptaap godha. Waan irratti argamu hin beekamu. Dhibba shannoo argachuu dandeenya. Kuma argachuu dandeenya. Dhibba argachuu dandeenya. Hin beekamu wanni taaptaabii. Wanni kooyiniidha. Taaptaap godha. Yookaan kan makiinaa naa qopheesseeru jira. Kan qurxummii naa qopheesseeru jira. Kan motora naa qopheesseeru jira. Hin beekamu. Raashii shawiji. Dhuma nu eegaa guys. Timing daqiiqaan dhumeera. Allahu akbar timing. Namni haadha gurbicha kana harkaan na fuudhe moo? Ana biratti onnee hin jirre ijaaratte. Tayyoo muundii galu. Namni mana fi onnee kee keessatti ijaarachuu barbaadu ijoolleen fayyadame jiru. Guys timing. Timing. Hin jiru. Bye bye. Nyaatamne. Poolisii. Boona. Thank you very much. Zamichoo tokko mitiya. Si dalagee akkanatti hin cakkanne ni beeka. Amshir wallahi. Aynaa wallahi. Si dalagee akka hin chattisne ni beeka. Qima mitiya naa jiraadha. Kuma takka rakkoo hin qabu wallahi. Baay'ee naa hojii dadhabde. Sookee wallahi rakkoo takka hin qabu. Rooba. Boodiyaa. Biiftuu. Abdima muraasaaf osoo kuma takkaaf 500 osoo arganne ni mooyanna. Adabii tokko fa'a. Qilleetaan. Ati baay'ee naasayina. Ijoolleen dhufaa arti waan ta'eef dhufaa jira naan jedhani meeseejii argaa jirra. Adabii tokko fa'a.